Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Misaa hojjedhee geesse jechuun amma isaa kanatti meeshaa dhiqee xumuree qafaazaa baafadhee, hadiyyaan kun maxxaba kana natti dhufe. Wallaahi billaahi, osoo ani siin suqin hin siqin maxxaba kana dhufe, surprise na godhe jechuu jaarsi kun. Ganam namicha wajjin deeman, namicha driver wajjin deeman. Edaa isaa waa bibbituu deemanii jechuu. Waan ajaa'ibaa jechuu. Ka'an yeroo hedduutti jaalala isaa raasitti fiiqi jedhe naa bitee dhufe jaarsi, akka waan ani itti himadhee jechuudha. Akka waan ani dhaqii waan san naa biti jedhee ni eebjuun itti hasaase, waan an yeroo hunda jaaladhu naa bitee jechuudha. Wallaahi isa bitee naa fide kana. Isin ajaa'ibsiisu, namni gizee tokko tokko yoo yaadatti namaa qajeelu, yaadatti naa qajeele yaa jimaa. Innaa ismaanuyyuu du'aa gootaniif jechuudha, isinitti garsiisaa surprise kana. Jaarsattiin akkanuma na laalte, kophaa kan ol fiidaa gadi fiidaa, harka tokkoon akkana qamisii qabattaa, harka tokkoon maxaragaa qabattaa, harka tokkoon hin walaawwaltaa, harka tokkoon huccuu suuqattaa, silkiin tantee lafatti hafte udda gaafa kophaa taatee silkii tantee namni lafaa kaasu dhabamee. Innaa baqa baay'ee tokko busy taatee jirta hojii keenya. Kalaas nuti hojiin keenya akka kanaan akka nuu deemu barbaanna. Gaafa sarraatanyaan sun jirtu silkii harkaa hin buufattu. Amma garuu siif silkii ol bira argaa hin jiru. Kanaaf yaa maqaa keenya yaamee jechuun, yaa fulaan, ati intala teenna, nuti si jaallanna. Kanaaf akkuma kanaan bareechistee akka nu dalayduuf jedhee hadiyyaa kana naa fidee jechuudha. Akkuma kanaan akka nu dalaydu, sarraatanyaan amma booda finnullee hin jiru. Akka itti dalaydu nu ta'e, busy ta'uu kan nu ta'e naan jedhan mala. Kanaaf hadiyyaan kun saniif sinii dhufe, sii dhufee naan jedhan. Amma lanna himee mardoo na biraa taree. Anaaf garuu wanni na himi sun surprise osoo ta'e anaaf mardoodha. Walii galatti waliin bannee haa laallu. በጣም itti bareeda immoo beeytanii, wannoo goxonni isaa በጣም itti bareeda. በጣም በጣም bareeda. እና walumaa galatti laaluu qabdan jechuudha. Surprise laaluu qabdanii jechuudha. Eessa dhaqee kolfanummaan du'e bara kana laaluu qabdanii jechuudha. Time isheetii ol qabattu hin qabdu, time qamisii akka osoo qabattu hin qabdu, time isheen gama gama naannoo harkisaa gad harkisaa deemtu hin qabdu. Harka sanillee waa wayii qabattee hojjetuu qabdu, hojiin akkasii deemuufi naan jedhame. Kunis surprise na godhame jechuudha. Gaafa haarawa biiroo irraan dhufu mana kana ji'a 2 na karaa akkana jaarsi kun ji'a 2 ani hin godhu surree jedhee. Wallaahi madrii leesh yaa jamaa, manni kunillee gaarii ta'uu argeemi hin jiraami, uffata kanaa jedhee biirootti hin deemu jedhee hin guddine na gaarrisiis. Amma yoo yaadadhu, warri kun dhugumatti gizee namaa laaffisa, ima namaa laaffisa warra kana ka jedhu yaadadhe. Maaliif jennaan, በጣም godhata karra jaarsa kanaan gizee meeqatti namittiin dhayxee firee sadii hin peestaalii guuttee bittee, firee sadii hin fiddee micattii, firee sadii anaa, firee sadii micattii, firee sadii, firee afur, firee shan diddee. Maal jedheen beeytanii? Ani surree hin godhu, yoo deebistan biiroon na deebisaa jedhan, hin godhu surree jedheen. Yoo barbaaddan jedheen, isuma kana informii malee yoo naan jettanillee, informii kana akka qamisiitti hojjechiisaa na fida. Informii narra argatanii jirtan kanaan dura, yoo hin argin gaaf tokko isinii fida. Inna informii sun qamisiidha. Qamisii sadii hodhisiisanii naa fidan. Informii jechuudha. Hin godhere, hin godhe qiyyaaree achumaan bakka wanti tun hin hedduumi jettee namittiin qamisii ofii akka jiru naa kennitee, qamisii naa bitti, yeroo dhaqxu hunda qamisii naa bitti. ከዛም morka kiyyaaf jettiin pilippiisa zalaalamii surree kana godhattu, ani surree didee jennaan isillee diddee qamisii godhachuu eegalte. ከዛም bakka madaamni waluma qixa qamisii nu bitti, bakka qamisii sadi sadi faa xiqqoo turtee turtee faa qamisii sadi sadi nu bittee dhufti. Anaaf medium, isiidhaaf S'dha. S natti fakkaata, smalliidha. Nu bittee dhufti gisee hundaa jechuudha. Innaa maal isin jechuu barbaade, anallee jaarsii malaa huccuu kana dheeraadha beeytanii, huccuu lalaadha godhadhe kun aaddisiidha, qamisii aaddisii madaamitu naaf kenne. Baazawee jechuun kan ofii bitaatti naa kennite baazawee. Kan hin dheerata gartanii, dheerina kana malaan irratti jibbinatti fakkaate dhaqee ganamaan kana natti fideen dhufu, ለዛውም XX large naa fidee dhufe, guddaa jechuudha. Allabsumene. Har'aa miti jechuudha. Har'a gizee ijan sarree ta'ee masmaa hin qabne kanaa miti. Gaafa silaa namni wanti maktaba deebi'uu jibbu sana, gaafa sana gartanii gizee hojii bareedaa seentan, "Yaa Rabbi, hojii kanaa laaffisi" gizee jettanii haraaran hojii isin jiru sanuu, gizee sanuu ani na deebisaa jedhee ani surreen godhadhu. Maktaba na deebi. Mee maal jettan? Difratii kiyya gartanii, subhaanallah. Akka nama hojii hin taane wayii garuu fedhu kaan. Ani umrii kiyya surree godhadhee nama dura deemeen beeku ani wallaahi በጣም ነው የሚያፍረው። በጣም saalfadhallee. እና akkam jedhee surree godhadhee mana kana keessa deeman. ከዛን bijaamaa si binna. Gizee hedduutti baanaa jira bijaamaa guddaa, surree wombolaa kana, bijaamaa fi kashaamizii sirrii irra garbu. Inuma fedhu madri leeshan. Na cinqaa beekee akkasi beekeetu hunda jedhu, waan biraa nama biraa wayii ofitti fakkaataa jira, ganaa na ganaa saasiboo jechuudha. Na wanni itti illee Suuditti baradhallee miiree qamisii kana, qamisii majajjazbaa kana nutti bittee, beerri Suudii akkasitti nu barsiiste. Isaan bira surree godhachuun baay'inaan Suuditti hin eeyyamamu beeytanii. Inna informattiin har'a akkam bareeddin se'ina, obboleewwan tiyya. Informii kana ammaa baay'irraan godhadha, biyyaan galee malee hin gatu. Inni furdaa kana jechuun huccuusaa furdaa godhadhee yoo gadi bu'aa baay'irraan godhadha. Yaadannoodha, yaadannoo yoo malkaddaamaa jedhee yaadadhe isaan gaaf tokko tokko shaamaa qabsiisa. Yoo malkaddaama jedhee jechuudha. Innaa laakullaa surprise isinii ta'e moo isin hin taane? Ani jaarsummaa kun na yaa beeytanii, harka kiyya qaffaasaa qaba, wanni qurxummii wanni itti dibee as keessa gadi kaa'u jira. Na yaam, "Kottuu uffata kana fite irra ilaalii" naan jedhe. Bati jaarsi kun tuuttaa wayii ka qorrannaa bitee jedhee yaade. Yeroon qorraa mire በቃ የሆነ ነገር ነው ገዛልኝ jedhee osuma hassaabu an dhaquu dinnaan mattuu kanatti bidee natti dhufe. Yoo inni badhitti kolfe, maashaallah, eshi jedheen, kan hin jechuu hin danda'amu ree, eshi jedheen boodan dagata inni waan ta'eef eshi jedheen. Gaafa duraa san garuu amala isaa waan hin beekneef eshi jechuu hin dandeenye. Amma amala isaa waan baradheef waan amma naa bitee dhufe kana hin yaadatu. Amma bakka eshi jechuun amma harkatti yoo didde sitti iyyaa, waan biraa haasa'aa, hin aaraa, yoo barbaade fiigee kilaasii isaa dhaqee gwah godhee cufatee misaan haqaa maasalaama nyaatamu. Naa waan akka isa waan beekuuf eshi galatoom jedheen. Akkasi surprise ta'ee jechuudha har'a. Walumaa galatti qamisii namittiin duulaaba tokko guutuu akkasuma fuutee naa kennite gisee akkasi dide san jechuudha. Dhufee ji'a 3 booda. Duulaaba tokko guutuma gadi yaafteetumaan akkasuma naa kennite, warabbal kaafnan amantan obboleewwanti, qamisiiwwan sanaa ammaa godhadheetu waliin hin geenye isin jedhamantani, godhadheetu waliin hin geenye qamisiiwwan sinaa keessan guutuu jechuudha. Naa nama wayitiin kenna jedhee gifiree 10 ol akkas feestaala keessa kaa'ee, namni sun hunda gaafsan qamisii san dhufee qophaa'ee dhufee fudhatuu dideeyyuu na'uun dubbisu isaatiif waan ta'eef beekwani. Namni gizee kanaa lafuma nama cufa gaayis, lafumatti osoo ati waa tokko hin godhin, osumatti kayrii yaaddu, osumatti tolmoo yaaddu, subhaanallah, lafuma nama cufa namni hin beekon. Hagaafii natti ta'e wayiiti namni sun baasee, nama gaafii natti ta'e wayiiti. Maaliif akka namni sun na cufe naa galuu dide, haga har'aatti as keessa mallattoo gaafii guddaa kana dhaabbata. ከዛ yoo gaafadhu, "Lakki, barumaan hin goone." Nama baay'ee jira. Walumaa galatti ijoollee makkiyyaa mana madaamii hojjettu jechuu barbaadeetti, xiqqoo na saba firummaa jira. እና akkasii walumaa galatti obboleewwan tiyyaa, mi'a keessantu sirrii informii uffatee hojjetamee comment jalan natti hima. Ani suma jibba, Rabbi isinii haa laaffisu wallaahi warri isa uffattan. Ani shiitillee amma biyya kana shiitii godhadhee mana kana keessa hojjechuu hin danda'u. Maaliif hin jaalatan? Suuqaa kana hin beekan isaan, suuqaan asii suuqan kana hin beekan. Amma kanniinuu suuqadhu. Gizee isaa ija isaanii duraa siqu suuqadha malee isaanii duratti hin suuqadhu. Suuqan kun baqaa በጣም itti eeybidha beektanii, nuti amala nutti nu rakkoo qabu malee. Isaan biratti wanni nu bira eeybidha. Isaan biratti eeybii miti. Wanti isaan bira eeybidha ammoo nu biratti eeybii miti isinii galte. Waa hedduu taasisu waan akkasiisan. Walumaa galatti akkasii obboleewwan kiyyaa. Bataan rafee akka maletti illee, inshaallah, jireenyi biyya ormaa akkanatti nu jibbisiise, nu xaffashe, nu talbaajii informii isaan nu jijjiiran godhannee hojjetuu miti. Akkanattuu jibbi'anii du'aa hinaa godhaa. Galuu wada du'aa hinaa godhaa. Galuu barbaada. Hin barbaadu. Addunyaan hin guuttu. Hin gata, hin gala deeme. Na dabbaree jira. በቃ osoo na dabbaru taa'uun barbaadu. Amma dammoo busy ta'e. Akka achi ilaalee argetti jarri kun saraatanyallee fiduu hin dadan. Wallahi fiduu hin dadan. በጣም busy ta'e obbolee wanti. Viidiyoo waa'ee soorata dabbaa kana orderii guyyaa hin gaddaa hojjedhe, guyyaa hin gaddaa jechuu, time silaa gubbaa deemu dhiisee, kilaasii gubbaa deemu dhiisee, time kiyyatti jechuudha hojjedhe. Viidiyoo sana gad lakkisedhee taahimi edit godhee isin gadi lakkisu dhabe. Amma fakkeenyaaf yeroo akkaan ilaaltan kana viidiyoo kan edit hin godhan, akkanuma gadi dhiisa. ምንም ነገር አላስተካክልም። Garuu viidiyoo kan soorataa san immoo walirra daddabalee edit gochuu na barbaachisa. Akkasi silki magattaa'ee seeraan qabee harkatti edit walirra gochuu sun በጣም isaa mana gaafata isinii galte. እና busy ta'ee jira, akka badaa busy ta'ee jira. Kam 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 jechuu eegaleen jira. Yoo achi ilaalu immoo yoo Ramadaanaaf sarratanyaa fidan malee aga Ramadaanattuu waan fidan natti hin fakkaatu. Wallaahi ol bahuu uffata tokko samoo uffata miicamoo si shower galamoo xiqqoo si sa'aat akka illee taatu boqonnaa fudhadhaa, achi sa'aatii asrii booda gadi bu'a. Gadi bu'ee bunaaf naamuna danfisaa, kazaan jaarsiin ka'aa bakka waan tokko tokko hin barbaadanii jaluma kana jala kana dafee ol deemuu hin danda'u. Kazaan iraataaf sa'a 5 akkabaabitti iraataaf uumamu gadi baasee raawwadhe, takkaa gubbaa taree, takkaa uffata tokkosee, takkaa gad deebi'ee iraata hojjedha. Iraata hojjedhee ammallee yookaan ibidda jala qannasee ol deebi'ee uffata tokkosa. Yookaan jidduu san keessa haliiba danfisaa, maal godha maal godha. በጣም እኔ እንጃ። Warri adda dala rabbi isin yaa laaffisu, wallaahi በጣም ይከብዳል። Ani kalaas edaa rabbi yoo na jaalatu mana sarraatanyaa lamaana fide malee bade, wallaahi laazum dadhabeen danda'u jaatanii kalaas jibbeen jira. Tokkoffaa yoo waa wayii keessa keessan jibbe, hojii makanaa keessa keessa yoo jibbe, lama taaneetu na dabbarat ture hojii gizee dura. ግን amma yoo kophaa ta'u yaaddanii walirratti natti dabalame jechuudha. Inni waan akka sanii tokko wanti rabbi nu haa laaffisu inshaallah ka'aan gallaashii. Viidiyoo soorata nama furdisu san immoo inshaallah gadi lakkisa. Lakkoofsa Qataarii warra Qataarii jiruutii fi lakkoofsa warra Dubaayii jiru order san isinii fiduu danda'an isiniifin maxxansa inshaallah. Dubaayii irrallee order gochuu dandeessan. Ana birallee as Qataar irratti order gochuu dandeessan. Inni isuma tokkuma jechuudha, sooranni an dhiyeessuuf inni Dubaayii irrallee jechuudha. Kanaaf inshaallah ammaan chao bakka hangaatan gad isinii lakkisa. Suus illee natti jira beektanii kan miidiyaa, kanaaf dhaabadhee viidiyoo isinii waraaba. Fidhiisee haadhuma awwaara bubbennaan jedha ishee. Yoo ollaa kee jiraattan immoo warri jaalattan isinii ergaa natti hima.